Akka siree amma na rakkattuun fadha. Amma dadhabbitti. Amma akka na rakkattuun fadha. Amma dadhabbitti. Dadhabbii jirtaami. Dadhabbii jiru akka dadhabuu eegalte halas keessaa batti. Tanan jetti si tamu tanan latti jetti na tokko ta'u. Tanan jetti tanan si jetti si tamu kam. Nan da'i kalaas. Waan nan je. Kalaas nan da'i. Ay tanan jetti Warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya akkuma reefu isiniin jetti duniyaan mana kiyyatti ulchiin galchitu afata kiyyatti ulchiin galchitu jettee asii yaa'ina godhu jirti. Akkasittiin jechuu deemee afata kana haaree namni bitee dhufe. Ni agartanii miti kunis firaasha irra taa'anii nama sadii afurii kunillee mokeeta mokeeta kanas mokeeta kana fakkaatu bitee fi mokeetas kanan bitee fi kunis televizyoona kasiiti. Sun televizyoonni ka duniyaati ka duraanii kun ammoo kasiiti. Makaddaalee fi mokeetni kana Kana sireenis siree duniyaati irra ciibsine akkami siree duniyaa irra ciibsite jettanii siree sisiisi bitee fidan dhufe. Tamam. Ammoo wanni duniyaadhaan jettan meeshaa sii kurfaa kanatti hin guraaf mana addaan hin fuudhaaf. Manni lama manni kutaa lama kutaa tokkotti duniyaa kutaa tokko ishii. Tanarratti yoo waliin Mee meeshaa isii ammaan tirsaala gad guurii kaatimaa dubbii godhu. Mana isheetiin galchaa fi sana gadi guuru. Isiin kun Isa isiin arguu waa guuru sun maaltu siin ga'e? Saaluma gad guurta. Haadha ilmaanii waan Haadha ilmaanii taatu siin ga'e haadha ilmaanii Ati taatu. dammi Isiin akka gad salphaatu godhu maali? Amma gaafi meeshaa keessi baasee fitii miti. Meeshaa fittiin hin beekaa. Meeshaa si fitii miti. Ayyoo meeshaa isii jalaa Ati guurta. mi'a hin godhin. Ayyaa kun hin deemu ati bas ayyee meeshaa isii gad guurte. Yoo isin dubbattee afaan kee yoo waan isin hin qabne isin jedhu televizyoona sirri guddaa isin jedhu ni kan sirri isin guddaa isin jedhu. Mudaranii gudditti qabaachaa mana dabban gubattee miti ati kan maal jedhan baasan. Tamam. Haa itti kun qo'ee inni kabajaa keetiif kan hundi seera calqee bara kana isin jee callisee. Akkasumatti usuu qabda. Anaas ammallee akkasumas saniif kabajamtoota fi hordoftoota kiyya waan duniyaa kan turne isiidhaafis biteetiin dhufe. Ni agartanii miti. Urjiidhaafis biteetiin dhufe ta duniyaa siree duniyaa irrattis akka rafne. Siree tiyya irratti akkam akkam siree tiyya irra jiraftan. Siree tiyya irra jiraftanii maal maal jettee isiin akkasii lolti miti. Aarsaniitiin jechuu ka'ee deemee jechuu amma meeshaa kana haaratti isii bitee dhufe. Meeshaa duniyaa kabajaadhaan gabbaasee mana kan galchee fi isiifis kanaaf haye nagaan wajjin jiraannan isin jechuu barbaada. Saniifuu duniyaa irraa hordoftee kanaan hin jenne. Duniyaa wanni itti rurras hin jiru. Meeshaa isii takka irra urjiin hin galtu bilii. Isis meeshaa kopha godhee isinis meeshaa kopha godhee fi nagaan haa jiraatanii. Badiin qaba. Badiin qabdu. Yaa isin hojii jira guyyaa dheeraa. Guyyaa duraatiif isin waan hundi isin hojii jira. Saniifuu kabajamtoota fi hordoftoota kiyya akkamitti dhalaa Amma sanii qoqqoon goonee afnaree. Meeshaa keessa jirtu meeshaa meeshaa gubbaa Dhalaa Dura baafne. Ayyee gad guuruu qabda. Meeshaa ammaa. Dhalaa akkasiidha akkamitti dhalaa akkasiidha waan isin galchitaa naan jettan dhugaadha. Isinillee jechuu akka qabdan. Ammoo hanga meeshaa jeessa godhuuf jeetiin manuma kan duraan qabu irratti meeshaa duraan qabu irratti fidee amma meeshaa kana haareetti fidee dhufe meeshaa kan jalaa fudhatiin tanaas wanna godhee fi afaaf inshaallah khayritti isinillee du'aa'ii godhaatii duniyaa teessan tana gorsaatii tasgabbaayii jaangalas tasgabbaayii khalaas. Ganaa maaf fiidiin jaabar kalas ganaa erganii kookun tokko wajjin Isin hafiif tati cabdi. Maal jette maal naan jette mate. Sawa maal taatee abdati qoyii bollaatte maal? Naan hin dadhabe. Zin jettee taa'u jirtaa bara. Hin dadhabe. Meeshaa kanaa laga guure. Tam. Tana haa ta'isii meeshaa finnee finnee mi kanas afuudhaa fi maal ta'e Isin kana mana jirtuuti manguddoon isa mana namaa namaa nama na yaamachuu ta'e. eenyu sitti yaamata? Nama si yaamatu. Manguddoo jinni beeku manaaf hin jeebar manguddoo mana dhufee hafa moo isaan dhufee hafa Isin amma bara dhiiraan si fidaa naan jechuu jirti hin dalagaa. dhiirsi fititu maaliif? Dhiira isin na fidaa naan hin eega. Waan isaan Maal jedhaa sokkute si nama gabbasee? kana waan isaan na dhorkan akka isaan gartee itti na dhorkan ibe. Kana isin eega amma meeshaan haa teessu. Meeshaan haa teessu miti meeshaan akka afamtu fedha meeshaan wal gubbaan teessuuf hin jirtu bitamtee dhufte kalaas jaayiza ganaa afu qofaaf akka aftuun fedha olkee. Amma Si meeshaan wajjin hafa akka wajjin hafna. meeshaan haa teessu taa'ee mataan dhukkubu jira dhageessaa. Mataan maaf si dhukkubse qoy? Hojii xiyya dhageessaa. Qaallittii mataa si dhukkubse tana kalaas siitii mataa ifiin ogusu jira. Ati malee kan mataa ifiin ogusu jiru mushi siinsa ogusu jira tura. Amma waan isin jala dhagee Maal naan jette qoy naan jettu. Meeshaan dhuftee si bitee miti haa si teessu. Akka afamtu fedha maali meeshaa wal gubbaa diraadartee haa'uudhaaf itti. Haa si teessu waan namni isin fiddu san waan jawlaaleetiin. Waan wanni namni wanni jirtu hayyama lafinaa jechuun deema kanuma mana bakka biraa fireessi kanuma siin jaan malee wanni isaan siin jaan Kabraa si keessa kareessa. Maal akireessa mana biraa maal biraa bakka meeqa kabalta maali addunyaan irra guddee takkatti bakka meeqa mana kireessuu eegalte namaaf kireessa kaa. Duba kaman tabe. Hayi mana kiraa bakka meeqa kafaluu hin dandeenye. Tamaam kanas kafaltee ka bakka biraas kafaltee. Yaa'ii nu goote yaa'ii tana wajjin. Yaa'iidha haa gootu maali wanni siin fiddu maali yoo yaa'ii duniyaa waa nama goote tatana duraa waa nama godha. Tamaam wanni takka wanni siin lallabdee fittus hin jirtu. Naatifiifummaa ol fuune silaa irtaa jennee. Kalas as malee fedhaan gurfaa kana malee fedhu. Takkaa mana kanaafu takkaa mana sana naafu. Tamam kan lamaa keessaa mana tokko gurfaa tokko naafuun fedhan. Hojjetii sirratti hin dhiibatin kan mana biraatiin si kireessa. Afata kana wajjin amma. Maaliif kana jettu? Duraanuu manuma kana si'a. jirta maaliif gargalte maaltu garsi galche? Amma haa Maaltu garsi galche maali? Amma dubbiin dhugaa taate meeshaa si bitee miti. Bittee bitteemi ammas aftee isii garsiisuun fadha. Tamaam. Akkuma sodaa isiitii bakka biraa mana kireessitee. Amma televizyooniinis gidaa irratti rakkabu fadhaa. Waan rakkabu. Mana kana naa rakkabta kaa. Asuma naa rakkabta. Waa hunda meeshaa asuma naa afteetii meeshaa asuma hunda isii manuma kana keessa naa gurre. Kasi televizyooniis gidaa irra eegamu. Hiitee gurfaa isiitii keessata takkaa gurfaa sinaa feeyyaa. Mana gurfaa sinaa feeyaa. Mee akkasii jira dhagaye. Maal dhagaye? Amma sireesiitis duraa diigee wanna hin godhe. Diiguu wayi diigeenis ta'a. Astes guuriif. Tamam. Ammoo ati naafi. Yoo itti na kottee mana kan naafi. Hojii biyya mana biraatti si kireessa. La hin fedhu mana biraa. Mana biraa si Mana biraa takka hin fedhu. Mana kana malee hin fedhu. Anis gaa mana kana malee hin fedhu. Bas takka isii as baasiti mana biraa kireessi. Isiidhaa kireessi. Naaf hin kireessinan. Abadan mana kanaan deeman. Akka nama sodaa duniyaatti mana kanaa deemeti yoo inni asii deeme jechuudha. Amma meeshaan ta'anii jirtu. Ati ma kaateen gurtu meeshaa tan. Amma meeshaa- Takka anaa alaga guura. Anaa alaga guura afraa dhisa. Dhaabbadhu mee dhagahi, waan si jedhu dhagahi. Kanneen anaa alaga guura. Gadaa kubaan jirshin waan si jedhu dhagahi. Anaa tola gabu. Ati gurtumi. Ati gurtumi. Anaa alaga guure anaa afa kai deema. Waan si jedhu dhagahi. La ati kai bai deema. Waan si jedhu Anaa tola guure afa. Afu erga la afu jechitaan. Meeshaa sana suuqaa maallaqa itti baasatee itti deebi'e. Bar finnaan gaa fiddee bar. Fiddee maal isaree afu garee maal. Siifin hafa. Siifin hafa. Yoom naaf duuba hagara tiraa kai jechi sila dabee hagara ol ka'ee abdii ol ka'ee suma karitu jira. Amma yeroon duris deemte takka jee. Yeroo laati deemtu kaa maal. Yeroo Wayi bakka bira ganaa deemu deemtu mana kana keessa dalaguun nama dhibdi. Mana kana keessa ganamas yeroo biyya dalagaan deemamte takka jee. Boruun si hafa. Borumaa naafta. Boru giseen Borumaa dalagaa. naaf meeshaan isii mana kana keessa. Amma dadhabeetiin jira. Meeshaan isii mana kana keessa. Meeshaa isii- Hayyee duraan mana kanatti ni galennaan mana kanatti as na dabarsiisin jee na diddi. Meeshaa isin isin galchuu meeshaa haaree si bitan hin haaree bittee fiddee. Meeshaa isii- Kanas san booda afu qabdi gaggurtaa Meeshaa isii. isii- Kanas meeshaa isii mana kana Isiin isaa dhuftu. Hin Isiin isaa dhuftu ogaa isin gagguraaf. La. Manni san qulfeera. Haga isin dhuftu maaltu maas hin geeyu Manni san maal isin hojii hafti isin. Manni san qulfii. Qulfi cabsi irraa hayyi. Le ayi. Irraa cabsi hayyi. La. Takkaayyee saala gagguuri. Shakkii Saala gagguuri. Shakkii jibbanati yaafu shakkii yaafu qolfattee kuttee Jibbanna hiyyaa fi. Eh. Akka isin jibbite jibbii dhiisiree meeshaa isin gagguuri ni Ogaa jeemaa. isin dhuftee barattee meeshaa isii gagguraaf. Ogaa isin dhuftee gagguraaf. Amma isin mana hin jirtu. Maaltu gorsi galche garuu naaf himi. Maaltu gara nama Naaf himi abdi. Osoon Waan gargalee malee- osoon gargalee hin deemee meeshaa isii deemtaati. Erga meeshaa fiddee si dhagaamte na fakkaate meeshaa kana maaltu na bichisiise. La la osoo hin ta'in amma beekadhu naaf naaf itti jaarsa jettee namni haqa rammeen dhageesse. Akka rameen. Dhufnee Akka maal maal ee meeshaa sii gatarree fi osoo hin taane meeshaa sii kabajumaan kan illee fi mush gataruudha wal gubbaa kaa'i saala keessa. Saala kun bal'aadhaan saala kana keessa wal gubbaa kaa'eef tamaam ammoo tiyya ni nafa. Ati naaf hin hafin ana hafata meeshaa bittee mi gana. Deemeetiin bitee fidee afu hin jedhe bittee fidee mi. Deemeetiin bitee sii fidee si afur sii fi nafaati nan jarjarsin nan dadhabeetu dhufe dadhabbiin jira. Hin dadhabee haa. Ni dadhabde. Hin dadhabee. Hayyee nama dhiiraatti kanaaf naaf nama dhiiraatti Nama dhiiraati. Ee namaatti nafa. Nama dhiiraa kamalee seera. Namaatti lafa nama dhiiraa tokko naa laali. Zaara siin jennee gatta mana dhiiraa seera. Maaliif isee akka isaati naan jette? Maaliif? Wanti tarmootaan Sababni? La. Sababni qoy. Yeroo inni meeshaa bitti naaf ergetti. Irraa baafan antana bira fadannaa seera malee nama dhiiraa kamalee seera nama dhiiraa kabraa humna kanis kabeetu jira kanis seera. Aati namoota akka meeshaa sana gargaaraadha wajji afaadha namaan jetta. Rakkoon qabsu. La la la. Qaanyi dha. Tiyyaa lafuu nama siif hin yaabu. Anaa si afaan. Hayyee dhiira yoo nama shakkite dhiira yoo hinaaffaan kana keessatti dhagaamte nama dhalaatu kanaaf godhe nama tokko. Ana wajjin qabee fashas. Mee ijoollee tanii dhalee dhalaa tanii dhalee siin qabu eenyu si yaame? Kan dhalee siin qabu. Eenyu si yaame? Hayyee geerota kiyya dawwalatiin geerota kiyya yaamu. Geerota kiyya. Ee dhalaa. Hoggaan dhuftee dhalaan si hojii jiraatan ati kuma dhufanii siin jettan. Ati maal dubbii maal jala qotta qoy dubbii maal jala qotta Amma akkana siin jettan kaa. akkam Akkana siin jettan kaa. akka fedhetti hin deemu. Akka fedhetti hin deemuu qabdu. Maaliif jennaan Akkana siin deemu. maaliif jennaan ati siin jeetiin duuba natti deemu qoy erga kana booda maali godha? Ati nana fuutti. Amma dhiyoo tanaaf tasiira tanarra bulu jirante meeshaa siirra bulu jirante Aywa arrabnu haaraa siif deemte aywa. ayitanas tanumarra bulleetiin boru tasii. Meeshaa sirrillee gachiisee sirrafu meeshaan sirri mana kana keessa ati afu baattu naa qabu Firaasha keetiin si'a siree hanga wal siitu firaasha harma si'a feeti firaasha irra rafta. Meeshaan isa mana kana. Firaasha keetiin rafta. Firaasha kan si'a hojii sibiita irra rafta. Firaasha qabdan kan sibiita. Garuu waan si jijjiirin jee bara. Wanti takka Naaf hin gale basan yaadni naa galaan jiran. Maaltu na jira? Yaadni kee naa galaan jiru. Maaltu na jijjiira? Maal dhukkubsa jee kanas duraan dhukkubsi dubbate tamaam waan hunda hayyee kanaan jirta. Dadhabbiin na jira malee. Dadhabbiin takka sitti hin jirtu. Dadhabbiin takka sitti hin jirtu. Meeshaa yeroo fi makiina irra guuramtullee ati guure yeroo bitantee achi guure achi guurellee. Si guure. Ka guure jira. Si guure. Ayi. Si gure. Daan ani guure. Duba. Namaa guure. Nama- Meeshaa ati guurteedha. Nama sitti godhe. Nama sitti godhe. Eh. Ati itti godhe maaliif natti godhe? Duba waan. Kalaas meeshaa maallaqa namaa kan ittiin namaa meeshaa makiina irra guure. Haga erga fidanillee namaa tol guure mana kanattis. Meeshaa bitti harka keetiin guurtu hin jirtu. Maatu si dadhabsiise? Moo si deemnee suuqa deemnee suuqaa jechaanis si dadhabsiise? Aboo ati nama sagalee natti ol kaasnee. Sagalee sitti ol kaastu hin jirtu, siin gadi jirtu, waan Sababni isii kanatti jibbee isii sana irratti si fuudhe sababa isii sagalee natti ol kaaftu waan. Sagalee sitti ol kaastu hin jiru. Tamam. Sumaatu waan ani sirra lagu jiru si fakkaate malee normaal sitti Amma haasa'u. waan inni jiru dhagee hiina jira jee. Dhagee gaa. Dhuunfuu maarii qabdu na jootu jaan keessa. Boru. Iji ganama gisee bare ol kaasetiin manguddoo irratti meeshaa sitti soodha. Kanaaf manasii mirgasii haa afattu maal siidha. Kanaaf Qaalittiin afaan innistu ni beekta duraanis. Isin Yoo gadi argarra oduu jaalatti ni beekta. yoo isiin taa jettee akkuma aadaa isiin taa jettee kan taane San hunda ammaaf si ga'e meeshaa isii feetu kan alatti gata haattu shaaratti feetu fuutee gurbaa san keessa haafattu sin galchu. Guuruuf hin beeka alatti. Yoo isin kabajaan kan deemnee akkasitti taa jettu taate hiji kabajaan kan deemnee akkasitti naarraftee nu gubbaan nu fiddu taate akkuma gootanii gadi naraaf. Duniyaa qofaa isitti duniyaa afaan calisa. Duniyaan meeshaa mana kana keessaa gurguuree calisa. Hoggaa sanis si jee yoggaa sanis si jee yeroo san yoo isin gartee kabajaan dubbattee kabajaan waan jechuun baattee xaaf jettee akka hoggaa kan na gubbaan baatu taate hiji sittis fiidee na gubbaa taate hoggaa san gadi naraaf isii gadi baasa. Ilma biyyaa. Isii wajjin baasa. Dubbii fedhaa jii kaati mataan kee. Dubbii fedhaa dhaqabsa. Maaltu maas nama gaasii kee? Dubbii fedhaa osoo dubbii fedhaa deemee meeshaa siif tasu qarqee. Sii bitaa. Naan bittu. Garuu tahee bara immoo waan isin jirtu narraa fuutti hin jirtu barate. Meeshaa isii tana ala gagguurii fee siin jedhe. Ni afnaa hafinne ni afnaa tamaam. San booda meeshaa isii wal gubbaa kaayi malee ala gaffacaas illee hin jenne. Ganama baruutiin si hafa. Yoo tiyya taate ganama baruutiin si hafa. Akkam jettati? Namni wal dhaga'uudha. Warraa fudhatudha dubbii oggoon taasisu. Ati kalaas akka waan oggoon asi dubbadhe kalaas maal isa? Dubbiin dhiisummaa akkas danda'u. Si dhageetiin kee asii akka si ati meeshaa kana dura meeshaa kana irratti hin galaas mana kanatti hin galtu laa saniin biyyatiin keessa dhagee suuqaa si geessee meeshaa kee Ani sila duniyaa gartee meeshaa isii kana keessa galee si garsa. Taati feesi. Erga kalaas niin bitte naan jettee haaree naa bitte naa aftee akka namni takka ta'an jiraachuu fara. Meeshaa taati feesi si bitee dhufe taakayyuu akkasuma meeshaa taati si khataara deemte taati beektu si bitee saniifuu ammaan tan akkuma sin dhuggaan an si biyyee sanitti na afate ammallee gadabbiin na jira dhibsiin si hin jiru dhalaan ati haftu sin jirtu anaatutu boru si hafa. Boru naafta. Ay boru. Meeshaan si tura sun keessa. Meeshaa si haadhumtumaan duute yaa dhageesse akkasitti bultuus wanni gootu hin jirtu duroonni ta'uu jirti nuti firaasha kan nyaaree nu binnoonnee ni asafannee hanga siree rakkabnu asafannee rafu. Akka siree amma na rakkabtuu fadha. Amma dadhabbitti. Amma akka na rakkabtuu fadha. Amma dadhabbitti. Dadhabbi jirtaami. Dadhabbi tura ogga dadhabuu eegalte halas keessaa batti. Tanan jetti si ta'u tanan jetti na ta'u ta'u tanan jetti tanan si jetti si ta'u kam. Nan da'i kalaas. Waan nan Kalaas nan da'i. Ay tanan jetti bultu akis. Temre tanan jetti bultu. Jaartii namaa oggaa namni itti dubbatee waan sana godhi tana godhi jedhu tamaam nama waliin jedhu sii godhe meeshaa sii bite taati feetu sii godhe sii ikhtaarate sii godhe moo siin godhe sii godhe moo siin godhe siin baanaan. Kalaas natti dubbateen. Hayya. Barnaaf itti dheengaddi ol fuune oggaa akkan godhattu ay isiin tunuu nu hin adaba. Isiin tunuu. Nin beeka nin beeka. Dubo. Waliin dhaga'anii wal khilaafanii nu jetti isiin tunu waan isin jee ol kaatee silaa goota na fakkaatu. Mee ati tamam na jala jee mee ati tamam na jala jee dhagee dura. Tamam jee dhagee gurgura man seef. Sodaa inni jira kan hundi sodaa isii sodaa isiitiif jechaaf haa jettu meeshaa dhufe afuriif taate. Osoo sodaa isii taate fidee mana kanas galcha. Laasanii miti. Meeshaa kana bittee fiddee wayii fiddee tamaam. Sodaa isii yoo hin ta'in maaltu tu afur sodaa. Sodaa isii mana na godhu jiru meeshaa fidee bitee mana kana jirti. Oggaan meeshaan nun ta'in nuti isiin ni beekti. Waan hafe darbuuri. Eessaa dhuftee ni Tuu beekti. silaa sistemi waan hafe darbuuri ana na bira taa'e. Ati fi hin godhin waan takka siin geessitii meetin jira. Ana rakka. Urjii waan hin Sirees. Waa hunda anaatu tu farsha. Dalagaa dhiirti Waa hunda anaatu. dalagaa dhiirti dalagaa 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 Duuba dhiiraa dalagaa jechuun dalagaan tutta dhiiraati. Waan dhiirti gootu jeetu Ganama si jee godhu amma zaan deemtee jirti zaan deemtee jirti. Sa'aat deemtu maali? Zaan deemtee jira. Maali deemi gaara naa weensin jeemoo? Amma dadhabbiin na jira. Si taa'e kana si jiru. Si taa'e musin taatu. Na yaasu sasa. Ati san musii daree jiru. Yoo si dubbatu kana dhageessu. Tiyyaa taa malee teetiin taatu naan jetta Si bara. keessa jiru jira. An La, dadhabbiin ani- jira ganamaan si hafu. Ganama meeshaatis gagguree fi An duniyaa ni beektaa. Meeshaa mush meeshaa wal gubbaatti teessu isiin fuudha. Meeshaa afamtee mana kana haa afame yoo hin dhufte natti tolaan. Haa garaan gubatu. Mana kana keessatti si garsiisan booda. Akkas jettan illee gartee qomadhaadhee dubbata. Hirummaatti yaani meeshaa bitee fidee afee si garsee hin jaalatu. Tamaam. Ani si akkasitti isii duratti afee isii garsuu qabda. Meeshaa isaa irra guuree fi kalaas. Ati mana Ati maal didda? Ati maal Ati na heerumte malee wayi si wajjin wal loluudhaaf mana kana dhufte. Isii wajji wal loluu fi miti. Aywa, Isiin natti wanti jirtee Leerumte. mi? Mee mana kana laa siin heeruma beekaa. Aywa.